Qophiyaan arfu tamsaasa kallattiin akka haaraatti jalqabnu kanaan keessummaan keenya ni jalqaba atileet Faayisaa Leellisaati. Atileet Faayisaa Leellisaa waltajjii olompikii irratti miidhaa ummata addunyaatti beeksisee erga biyyatti deebi'as OBN irratti yeroo jalqabaaf tamsaasa kallattiin wal siin quunnamsiisna. Atileet Faayisaa Leellisaan jedhama. Gara biyya kiyyatti dhufuudhaaf baay'ee gammadeen jira. Ummataan jaaladhu, biyyaan jaaladhu, akkasumas dirreen jaaladhu irratti mul'achuu kiyyaaf gammachuu guddaa natti dhagama. OBN Qophiyaa naa dhufu irratti keessummaa godhee waan na affeeraaf waaree booda sa'a 8:20 wal agarra. Yaadaaf gaaffii qabdan viidiyoo waraabuudhaan fuula miidiyaa hawaasaa keenyaa irratti dursitanii nu erguu dandeessu.